Welcome to our channel. Bagagara channel keenya dhuftanii kutaa irraa kanaan immoo waa'ee dubbisaa ilaaluuf deemna. Reading kan jedhamu jechuudha. Maaliif jennaan Ingiliffaa yookiin immoo afaanummaan fedheeyyuu Ingiliffas ta'ee afaan biraa iskiilota afur qabaatu. Isaanis speaking skill, listening skill, reading skill, and writing skill kan jedhamudha jechuudha. Kana yeroo jennu speaking skill jechuun dandeettii dubbachuudha jechuudha. Listening skill immoo dandeettii dhaga'uudha. Namni tokko afaan san sirriitti dhaga'uu danda'u qaba. So dandeettii isaa san guddifachuu qaba jechuudha. Akkasuma ammas writing skill kan jennuun dandeettii waa barreessuuti. So afaan tokko baruudhaaf barreeffama afaan saniitis sirriitti baruu qabna. Kan xumuraa reading skill kan jennuun kanarra irratti xiyyeeffatu deemnu dandeettii waa dubbisuudha jechuudha. So afaan tokko beekuudhaaf namni dandeettii afran kana qabaatu qaba jechuudha. So kana booda kutaalee adda addaatiin waa'ee reading skill yookiin immoo dandeettii dubbisuu keenya kan dabalachaa deemnu ta'a jechuudha yookiin immoo kan barachaa deemnu ta'a. Dandeettii waa dubbisuu kana immoo argachuudhaaf maal nu barbaachisa? Barreeffamoota adda addaa dubbisuu fi akkamitti jechoonni barreeffama san keessa jiran dubbatu kan jedhu beekuu qabna. Akkuma beektan Ingiliffaan immoo jechootni barraa'ee fi akkaataan itti dubbifaman wal adda. Kun immoo maaliif ta'e kan jedhu takka takkaan barumsa yookiin immoo barannoo adda addaa fudhachuudhaan kan ilaallu ta'a. So akka kutaa jalqabaa reading arraan tanaatitti kan ilaallu barreeffama yookiin immoo tekstii gabaabaa tokko. So barreeffama kana yeroo sadii waliin dubbifna. Yeroo jalqabaa suuta dubbifna, yeroo lammaffaa dafnee dubbisna, sadaffaa irratti immoo hiikaa isaa wajjin ilaalaa deemna jechuudha. Xumura irratti immoo jechoota barreeffama san keessaa arganne hima gaggabaabaa itti ijaaruudhaan kutaan irraa kan xumuramu ta'a. So hamma xumura viidiyoo kanaa nu faana turtan waan baay'ee waliin baranna jennee abdanna. Waanuma hundaafuu suduudhaan gara barumsichaa seennu. So topic ni yookiin immoo mata dureen paragraafii yookiin immoo barreeffama asxaa kana maal jedha? The boy and the apple tree jedha. Kutaa tokkoffaa goone ilaalla. So stepin jalqabaa akkuma reefu isinitti hime barreeffama kana suuta waliin kan dubbisnu ta'a jechuudha. Isin immoo gara keessaniin viidiyoo kana jidduun dhaabaadha. Barreeffama kana naa wajjin yoo dubbistan irra bareedaa ta'a jechuudha. So achumaanuu yeroo iddoolee kana geenyu iddoolee mallattoon akkana koomaan kun jiruu fi full stop kan jedhamu kun jiru akkamitti akka dubbisnu irra tarramoo walitti dhaabnee dubbisnaas kan jedhu achumaanuu realize godha yookiin immoo hubachaa deemaa isiniin jedha. So dubbisuu haa eegallu. A long time ago there was a huge apple tree. A little boy loved to come and play around it every day. He climbed to the treetop, ate the apples, and took a nap under the shadow. He loved the tree, and the tree loved to play with him. Time went by. The little boy had grown up, and he no longer played around the tree every day. So amma step lama farra dafne dubbisna jechuudha. A long time ago, there was a huge apple tree. A little boy loved to come and play around it every day. He climbed to the treetop, ate the apples, and took a nap under the shadow. He loved the tree, and the tree loved to play with him. The time went by. The little boy had grown up, and he no longer played around the tree every day. So, step in sadaffaadha. Hiikaan jechoota kana maali kan jedhu ilaalla akka walii galatti. Jechoota diddiimaadhaan barreeffame kan irratti immoo kan xiyyeeffannu ta'a. So akka jalqaba irratti a long time ago jedha. Dur jechuudha gaafa duraa. There was a huge apple tree jedha. Muka appilii yookiin immoo tuffaa kan jedhamu sana guddaatu ture jedha. A little boy loved to come. Mucaan xiqqaan tokko yookiin immoo gurbaan xiqqaan tokko loved to come. Ni jaalata ture dhufu eessa? And play around it. Dhufeeti bira taphatu jaalataa jechuudha muka kana bira. Every day guyyu. He climbed to the treetop jedha. Gubbaa baha jechuu climb jechuun ol baha to the treetop. Fiixee yookiin immoo tarafa muka gubbaa baha jechuudha.
Samboda maal godha? Eat the apples jedha. Firiilee yookiin immoo firii muka kanaa kan apples jedhamuun kana yookiin immoo kan tuffaa jedhamu kana in nyaataa jedha. And jedha. Samboda took a nap. Hirriba xinnoo rafa jechuudha. Nap jechuun hirriba gabaabaa jechuudha. Under the shadow. Gaaddisa jalatti jechuudha. Gaaddisa muka kanaa jalatti jechuudha. He loved the tree. He loved the tree. Inni mukicha jaalatee jira jedha. Ni jaalata jechuudha. Mukicha in jaalate. And the tree loved. Mukichinis ni jaalate. To play with him. Isa hojii taphachuu jaalate jechuudha. Time went by. Yeroonis ni deemte jedha. The little boy had grown up. Mucaa xiqqaa kan ture yookiin mucaa xinnoo kan ture in guddate jedha. Grown up guddateera. And he no longer played. Tana booddee achi dhufee hin taphatu jedha. Taphachuu in dhiise jechuudha. Around the tree. Naannoo mukichaa sana jechuudha. Every day. Guyyuu akka gaafa duraa sana dhufee taphachuu hin dhaabee jechuudha. So amma immoo vocabulary yookiin immoo jechoota tekstii keessaa ilaalle tokko tokkoon kan ilaallu ta'a jechuudha. Summarize gochuudhaaf. Inni jalqabaa huge. Huge jennee dubbifna. Guddaa jechuudha. Every day ka jedhu guyyuu jechuudha. Climb jechuun ol ba'uu jechuudha. Climb jennee biin dubbifnu. Biin silentidha asirratti. Maaliif kan jennu yoo ta'e jechootaatu jira. Kanneen hin dubbifamne silentii kan ta'an hin jiraatu. Maaliif akka ta'an kutaalee biraa keessatti kan ilaallu ta'a. So climb jedha. Climbed jennee dubbifnu. Climbed ol ba'uu jechuudha. Muka tokko irratti yookiin immoo gaara haa ta'u wanta oloo nama baasu tokko irratti ol ba'uu jechuudha. Climb jechuun asirratti ed yoo itti dabalee wanta darbe agarsiisa jechuudha. Ol baheera jechuudha. Nap ka jedhu silaallee turre hirriba xiqqaa jechuudha. Hirriba kaanii miti hirriba daqiiqaa 10 ta'e 15 hirriba yeroo gabaabaaf mataa lafa kaayan jechuudha. Kan biraa shadow jedha. Gaaddisa yookiin immoo gaaddiddus ni ta'a. Grown up kan jedhu guddate asirratti. Grow up jechuun guddachuu yoo ta'u grown up yoo jedhu immoo guddateera jechuudha. Waan san darbeera jechuudha. No longer kan jedhu kana booda hin jiru yookiin kana booda miti jedha. Akka hima kana keessatti ilaalletti no longer. He no longer jedha asirratti. San booddee hin dhiise jechuudha. Dhufuu. He no longer played around the tree every day. Guyyuu dhufee taphachuu hin dhiise jechuudha. Kana booddee jechuudha. Kana booda guyyuu dhufee taphachuu hin dhiise. So no longer jechuun san booda hin jiru yookiin kana booda hin hafe jechuudha. Kana booda. So itti fayyadamaa hojii yeroo ilaallu ifa ta'a jechuudha. So amma steppiin itti aanu immoo jechoota kana kan paragraafii kana keessaa fudhanne yookiin immoo tekstii yookiin barreeffama kana keessaa fudhanne kana dhuunfaa keenyaan itti fayyadamne haa ilaallu jechuudha. Hima irraa ijaarre. So bifa kanaan afaan kan baratamu. So let us use huge in a sentence. Mee jecha huge jettu tana hima keessatti fayyadamne haa ilaallu. I made a huge mistake. I made a huge mistake jedha. Dogoggora guddaan dalage jechuu barbaanne akkas jennaa jechuudha. New York is a huge city. New York is a huge city. New York magaalaa guddoodha jedha. This is huge. I can't carry it. This is huge. I can't carry it. Kuni guddaadha. Baachuun danda'u jechuu barbaadde jechuudha. Kun immoo wanta guddaa tokko laalte yoo sodaachise. This is huge. Kun guddaadha. I can't carry it. Ani baachuun danda'u jechuudha. Jechi lammaffaa kan ilaalu deemnu kan paragraafii keessaa fudhanne every day jedha. Every day jechuun guyyuu jennee ilaallee turre. Guyyaa wanta raawwatu yookiin guyyuu jechuudha hiikaan isaati. You can do it every day jedha. You can do it every day. Guyyuu gochuu dandeessaa jechuudha. Kaan hin danda'udha. Duun gochuudha. So you naati it wanta san jechuudha. You can do it every day jechuun guyyuu gochuu dandeessa jechuudha. Fakkeenya itti aanu these are our everyday activities. These are our everyday activities. Kanneen jechuudha. These hoggannu kanneen asirratti I yoo goone I kan asirraa kaafne tokko agarsiisa kana jechuudha. So heddumina agarsiisuudhaaf these kunneen
hojiiwwan keenya guyyaa guyyaati jedha. These are our jechuun keenya jechuudha. Every day jechuun akkuma ilaalle guyyuu jechuudha. Activities hojiilee yookiin immoo gochawwan. So these are our everyday activities yeroo jennu kunneen hojiiwwan keenya kan guyyaa guyyaati jechuudha. Nama tokko agarsiisu jiraatte. I work every day. I work every day jenna. Guyyuun hojjedha. Jecha amma ilaaluuf deemnu kan dubbisa keessaa fudhanne yookiin immoo paaragraafii san keessaa kan fudhanne climb jedha. Climb. So kan immoo akkamiin fayyadamna? Haa ilaallu fakkeenya keessatti jechuudha. Monkeys climb trees jedha. Monkeys climb trees. Climb hin jennu jenne akkuma reeffanne being silent jedha yeroo hundaa'u jecha kana yeroo fayyadamnu jechuudha. So monkeys climb trees jedha. Qamaleen yookiin qamaleen baay'een jechuudha muka yaabbatti. I wish to climb Mount Everest jedha. I wish to climb Mount Everest. Gaara Everestii gubbaa bahuun hawwaa jechuudha. Climb to the top jedha. Climb to the top. Gubbaa bahi. Gubbaa bahi siin jechuu barbaada waan takka gubbaa. So akkana jedhama jechuudha. Nap. Kun immoo nap jenna. Napiin maali? I usually take a nap after lunch. I usually take nap after lunch. Usually jechuun guyyuu yeroo hundaa'u laa kana booddee xinnoon irra rafaa jechuudha. Hirriba xinnoo jenne hirriba guddaa miti. Nap jechuuni. I want to take a nap. Xinnoo sii rafuun barbaada. Why don't you take a nap? Maaliif xinnoo sii rafne? Kan amma ilaallu shadow jedha. The shadow moves with the sun. The shadow moves with the sun. Gaaddisni aduudhaa wajjin deemaa jechuudha. Moves jechuun deemu jechuudha. Moving deemuudha. His shadow fell across the room. His shadow fell across the room. Gaaddidduun isaa kutaa sana keessa bu'e yookiin gadi bu'e jechuudha. Nama tokko kan aduu dura dhaabbatee gaaddidduun isaa gara ulaa banaa jirtu keessaan ol seene jechuudha. Yeroo sana agarru maal jenna? His shadow fell across the room. His shadow fell across the room. Gaaddidduun isaa kutaa sana keessa bu'e jechuudha. You are grown up now jedha. Amma guddatteetta. Asirratti gabaabsinee fayyadamuu dandeenya. You are jettee edda dubbistu. You're jetta jechuudha. You're grown up now. You're grown up now. Amma guddatteetta. Yeroo jecha kana fayyadamnu namni tokko wanta gaafa ijoollummaa yeroo kan godhu agartan amma guddatteetta waan kana dhiisii jechuu yeroo barbaadan so maal jechuu dandeessani? You're grown up now. Stop doing that. Kana gochuu dhiisaadha. Guddatteetta amma. His son has grown. His son has grown up. Ilmi isaa guddateera. Jechi inni itti aanu no longer jedha. No longer. So no longer jechuun akkuma reefu ilaalle kana booda hin jiru yookiin wanta godhamaa ture tokko kan dhaabbate jechuudha yeroo dhumaatiif kana booddee deebi'ee kan hin taane jechuudha. This license is no longer valid jedha. Hayyamni kuni kana booda seera qabeessa miti. Dur seera qabeessa ture kana booddee miti garuu jechuudha. Hiikaan isaati. You are no longer my friend. Ati kana booddee hiriyaa koo miti jettee nam tokko yeroo aarte yeroo dubbisuu barbaaddu. You're no longer my friend. Kana booddee ati hiriyaa koo miti jechuudha. So no longer jechuun hiikaan isaa isiniif gala jedheeti yaada. Fakkeenya inni itti aanu beginning from today I'm no longer love you. Beginning from today I no longer love you. Kana jechuun beginning from today arrarraa eegale I no longer love you. Kana booddee sin jaaladhu jechuudha. Akkas jechuu barbaadan akkasitti jettu jechuudha. So harrarraa eegale kana booda si hin jaaladhu. So barumsi keenya kan waa'ee readingiitiin kan wal qabatu isa kana fakkaata. Kutaa biraatiinis wal faana kan ilaallu ta'a. Ammasittuu yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Have a wonderful time. Bye bye for now.